Shama akkam jirtu hordoftoonniif kabajamtoonni chaanalii kiyyaa kun guyyaa har'a kanas immoo wanta haaraa fi baay'ee tokko kan isin fayyadu waan baay'ee tokko hojii isiniif salphisuutii danda'uun isiniif qabadheetii dhufe jechuudha. Amma fakkeenyaa fi osoo YouTube irraa wantoota garaagaraa fayyadamu salphaamatti gara appilikeeshinii biroo deemuu yoo barbaade addanuma irra taa'ee appilikeeshinii sana keessaa osoo hin bahin gara barbaade deemuutii nan danda'a jechuudha. Kun akkuma agartanii kanaaf salphaamatti akkamitti akka kana godhachuutii dandeessan isinitti agarsiisa jechuudha. Baay'ee tokko isin fayyada wanti kun sababni isaa egaa amma fakkeenyaa fi as keessaa Play Store keessa jira jechuudha. Play Store kana keessaatii ba'ee gara YouTube, gara WhatsApp, gara Facebook deemuu barbaade addanuma keessa taa'een salphaatti baafadha jechuudha. Appilikeeshinoota barbaadetti fayyadama jechuudha. Kanaaf kun baay'ee tokko yeroo keessan isiniif qusata. Sababni isaa immoo gana appilikeeshinoota keessan keessa deemtanii dhaxxanii aappii barbaadan babbanuun isinirraa eegamu. Iddoo jirtan sana teessanii aappii barbaadan kamiiniyyuu banachuutiin dandeessu jechuudha. Haala fedha keessanidhaan ordarii godhachuudhaan appilikeeshinoota irra caalaa isin fayyadamanii qubaatti gadi tuulachuu yookiin immoo dardaruutiin dandeessu. Kanaaf baay'ee tokko isin fayyada. Hanga xumuraatti daawwadhaan isiniin jedha. Kanneen guyyaa irraa reefuu gara chaanalii kootti dhuftan yoo jiraattan immoo baga nagaan dhuftan aanaa dhufu isiniin jedheera. Maqaan chaanalii koo OTS Elsaa kan jedhudha. Chaanalii koo kana subscribe godhaa. Akkasumas immoo yennaa subscribe gootanii mallattoo bilbilaa kan fuula duraan jirtu kana cuqaasuudhaan yeroo kamitti viidiyoon haaraa isiniif gadhiisu dafee ofii isaatiin isin bira gahaa jechuudha hordoftootiyyaa. Egaan jalqaba irratti kan kana ittiin gochuutii dandeessan barumsa guyyaa irraa kan isiniif qabadheetii dhufe appilikeeshinii kanadha jechuudha. Aappii kana buufachuutii qabdu jechuudha. Akkuma beektan egaa appilikeeshinii guyyaa irraa lafti isin argattanii description box jaladha waan ta'eef salphaatti kunootti barreeffama viidiyoo sanarra naas hin tuqtanii haala kanaatiin gadi isiniif baasa. Iddoo kanarraa aappii as tuqaa buufadhaa kan jiru bifa kanaatiin barreeffamee isiniif ta'a. Liinkii kana naas hin tuqtanii haala kanaatiin gara weebsaayitii koo irraa isin fida jechuudha. Weebsaayitii koo kanarraa gadi buufachuu fi daawunlood batanii kana naas hin tuqtanii bifa kanaatiin gara kanaatti isin dabarsa. Achii booda iddoo kanarraa xiqqoo ishee gadi dhuftaniitu install now kan jedhuu fi akkasumas immoo warri Play Store irraa isin didu immoo kunootti download now kan jedhu isa kana isa lammaffaarra jiru kana naas hin tuqtanii gara bilbila keessaniitti direct gadi isiniif bu'a jechuudha. Kanaaf warri Play Store irraa isiniif hojjechuu dides warri karaa Google isin dides karaa lamaaniyyuu isiniif kaa'eera waan ta'eef karaa fedha keessanii isiniif ta'ee itti fayyadamaa. Karaa barbaadan buufadhaa. Karaa Telegram chaanalii koollee isiniif kaa'atan jira waan ta'eef jechuudha hordoftootiyyaa. Amma ni eegalla. Jalqaba appilikeeshinicha innaa bantanii haalli ittiin isiniif banu yookiin isiniif eegalu bifa kanaatiin jechuudha. Iddoo kanarraa kana hundasaayyuu oonii godhachuutii qabdu jechuudha. Kana kamittu oonii gootu kunoo al tokkootiif kana innaas tuqtan okay kan jedhu isin gaafata. Okay ni jettu. Iddoo kanarraa kana oonii gochuun dirqamadha. Gara boodaan deebitu. Kun hundisaayyuu oonii ta'uu qaba waan ta'eef oonii gochuutii qaqqabdu jechuudha. Bifa kanaatiin bifa ankiyya godhadhaa jiru kanarrattiin kan keessanis oonii ni gootu jechuudha. Kun amma xumureetan jira jechuudha. Dhumarratti wanti isin gootanii jala kanarraa start kan jettu jirti. Start kan jettu kana naas hin tuqtanii gara inni isin fiduu iddoo kanarradha jechuudha. Iddoo kanarraati dursitanii jechuudha. Isa kana oonii godhachuutii qabdu. Steepii kiyya sirriitti hordofaa. Kunootti ishee kana oonii godhachuutii qabdu jechuudha. Gubbaa kanarra kan jirtu kana innaas hin oonii gootanii gubbaa kanarraa akkuma agartanii milikkita isiniif fidu qaba jechuudha. Kunootti milikkittii kana iddoo barbaadanitti butuutii ni dandeessu jechuudha hordoftootiyyaa. Gara fedha keessanii kaa'achuutii ni dandeessu. Kanaaf isin wanti isin gootan iddoo barbaadan gototuudhaan geessuu ni dandeessu jechuudha. Amma fakkeenyaaf akka nas taa'uun barbaade iddoo kanarra nan kaa'adha jechuudha. Saniin booda egaa amma appilikeeshinoota barbaadu skeendiitti akka inni dafee naaf baasu godhachuu duwwaatu naaf jechuudha. Isa godhachuudhaaf immoo wanti gochuutii qabu kunootti mallattoo pilaasii kanarra ni tuqxu jechuudha. Kunootti mallattoo pilaasii kanaan tokkootiif ennaas hin tuqtanii appilikeeshinoota bilbila keessan irraa qabdan gadi isiniif tarreessa waan ta'eef iddoo kanarraa aappii barbaadan ni tuqxu. Kunootti aga feetanitti appilikeeshinoota amma barbaadan iddoo kanarra gadi tuuluutii ni dandeessu jechuudha. Ani egaa kunootti appilikeeshinoota 4-5 tokko godhadheetan isinitti agarsiisa jechuudha. Kunootti egaa amma akkuma agartanii iddoo kanarraa appilikeeshinoota jaawayii gadi tarreeffadheetan jira jechuudha. Ammas keessaa ba'ee osoo nama Facebook yookiin YouTube ilaalu wanti inni ta'u kunoo walumaan ilaalla jechuudha. Kunootti mallattoo batanii kanarra jechuudha. Dhiifama yoo isinitti mul'achuu dide kunoo mallattoo batanii kanarra al tokkootiif ni tuqxu jechuudha. Kana karalii isheellee geddaruutii dandeessu akkamitti akka ta'e isinitti nan agarsiisa. Ishee lafan xiyyaan isin agarsiise kana al tokkootiif innaas hin tuqtanii haala kanaatiin gadi isiniif tarreessa jechuudha. Kunootti akkuma agartanii amma YouTube keessadha jechuudha kan hin jirru. By the way appilikeeshinoota hedduu yoo gad tarreeffatanii jirtu ta'e akka inni isiniif fidu
haala kanaatiin xiyyaan gara garaatiin dabartu yookiin ammoo yoo akkasitti isin dide achi ol ni dabarsitu jechuudha. Kun akkuma agartanii akkanatti isiniif baasaa jechuudha. Gara Play Store yoo deemuu barbaade YouTube keessa osoo hin jiru Play Store nan tuqa kunootti Play Store na geessee jira jechuudha. Okay, asuma taa'eesh immoo Facebook banuutii yoo barbaade Facebookis banuutii nan danda'a jechuudha. Kunootti Facebookis banadheetiin jira jechuudha. Yaadadha applicationii tokko qofaa keessa taa'anii jechuudha. Kunootti akkuma agartanii kanaafi baay'ee tokko isin fayyada baay'ee tokko immoo hojii isiniif salphisa jedheetiin isiniif qabadheetii dhufe jechuudha. Hordoftootiyyaa akkan isinitti tole egaa abdiinan qaba jechuudha. Egaan barnoota akkan isin barsiisu barbaadan kamiiniyyuu koomentii irratti naaf barreessuutiin ni dandeessu. Garuu namoonni tokko tokko osoo barumsa ani isiniif dabarsu sana aga xumuraatti hin ilaaniitu gaaffii na gaafatu. Gaaffii sana garuu viidiyooma sana gidduutti jechuudha kan hin deebisu yeroo baay'ee sababa seeraan na hordofuu dhiisuu isaaniiti jechuudha. Hordoftootiyyaa egaan kalarii ishee kana jechuudha backgroundii kanaa gaddaruuti yoo barbaadanii wanti isin gootan siitingii isaa keessanii seentu jechuudha. Kunootti siitingii keessaati iddoo kanarra dhuftaniitu background color kan jettu dhuma kanarra ni jirti. Backgroundota barbaadanitti gaggarachuuti ni dandeessu jechuudha. Hordoftootiyyaa baay'ee tokko laafaadha haalli itti fayyadama isaatii kana fakkaata jechuudha. Hordoftootiyyaa egaan yeroo itti aanu wanta isiniif qabadhee dhufu barbaadan kamiiniyyuu koomentii irratti naaf barreessaa isiniin jecha egaan yeroo itti aanu deemnee galagarutti nagaan naaf turaa sinan jaalladhaa sinan kabajaa. Bye bye.